Yesus Kristos maqaan kee mi'aawaadha kan waamu. Yesus Kristos nyaata jireenyaadha kan nyaatu. Yesus Kristos xoofoo qorichaadha kan dhugu. Akka nu eebbisaniif nuuf ergi duukaabot. Lola keenya lolanii gaachana keetini. Yesus Kristos diinota isaa waliin fannoo du'a isaa duratti boolla wayinii cinaacha isaa qurbaana waaqeffannaa foonsaan nu galchuu mana cidhaatti dunkaana isaatti yeroo walitti qabaman laaqanaaf misirroonni isaa foon kee qalameen nyaannaa dhiiga kee loleenis deebu'aana. Yesus Kristos hola qaraaniyoo boo'icha kennee hawwina akka arginuufi kan suuraa fi keessatti kadhannaa keenya dabalee dhukkubbiif du'a keenya gooftaa madaa keenya fayyisee. Foon kee qalameen qubnaa dhiiga kee loleenis deebu'aana. Yesus Kristos dhiigaan kan nu dhiqte Yihuudoonni gaantuun amantaa Sillaasee kan hin qabne hin dhalanne Maariyamirraa kan jedhu yoo jiraate gooftaan amansiisu hubannaa isaaf laate. Yeroo dhuftutti murteessuufi dhiiga cinaacha kee miilla kee waliin imaanaan kenna lubbuu koo kabajamaa harkaa kee irratti. Yesus Kristos gooftaa samii waaniif lafa ni tuffatamte waa'ee koo ni rukutamte uleeni ni gurguramte akka meeshaatti qarshii 30. Hallelujah, difama kibayeni, Yesus nu fayyisi, gidraafoni lubburra.